Malo ya Jesus ko adaraki nangatini ya devite duftuti simbe kunan injalini Asama bolota ko akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa guutuu irraa afaan qaba isinis immoo bakka jirtanii fi iddoo jirtanitti akka nagaa guutuu qabdan abdii guddaan qaba eegaa maarra hordoftoota kiyyaa har'allee wanta haaraa wanta ana na fayyade qabadhee isinii dhufe ana ofii kiyyaa fayyadamu malee fayyadamee immoo waan gaarii irratti argu malee qabadhee gara keessan hin dhufu እና ዛሬ በአማርኛም በኦሮምኛም ለማውራት ሞክራለሁ እና ዛሬ ደግሞ ይዤ የመጣሁት ሙዝ ነው ሙዝና እንቁላል ከዛ ቡኒ ስኳር ማለት ነው ይሄኛውን ሶስቱን እንዴት እንጠቀመዋለን የሚለው ያው ሰርቼ ያሳያችኋለሁ እላለሁ እና እንዴት ናችሁ ደህና ናችሁ እናንተ እኔ ደህና ነኝ ደግሞ ቪዲዮዬን አታውም ለምንድነው ቪዲዮ የማታውት ላይክ እና ሼር እያደረጋችሁ አግዙኝ እኔ ደግሞ የቻልኩትና ለራሴ ተጠቅሜ ውጤታማ የሆንኩትን ነገር ይዤ ወደ እናንተ መጣለሁ አኩማ አርጊተኒ ሆኖ ሱካራ ቡኒ እንቁላሊ deebi'ee ደግሞ ሙዚቃ በዴ ገራ keessa dhufeen jira akkamitti walitti manneeto akka fayyadamnu maaliif akka nu fayyadu isinitti nama jechuudha viidiyoo kiyya immoo laayik sheer naaf godhaa jirana maatillee naaf ta'a maaliif taatanii እና akkasisiniin jedha maarree እንቁላሊ nuyi kan fayyadamnu እንቁላሊ keessa asfariisanii keessa bicaasanii ሲንጀዳ እኛ የምንጠቀመው እንቁላሉን ውስጥ ያለው አስፈሩ ነው የምንጠቀመው ከዛ ሙዝ ደግሞ የምንጠቀመው ግማሽ ነው ሱካር እንደምታውቁት ደግሞ አንድ ማንካ ነው የምንጠቀመው ያው አሳያችኋለሁ እሺ ውዶችዬ አሁን እኔ የተጠቀምኩት ሙዝ ግማሽ ነው ሙሉን አልተጠቀምኩም ለምን እኔ ፊቴ ጥርት ብሎልኛል ብዙም ስለማልፈልግ ነው የሚሰራው ግማሽ ነው እናንተም ያው ሰርታችሁ ነው መቆርጥ ትችላላችሁ እኔ ከንፈየደሙ ሙዚ ግማሻን ፈየደማ ማሊፍ ሁልፍ የናፍ ቁልቁላይ ጅራናፊ አኩማ አርጊተን ከና ዴቢኤሞ ወንቴ ሲንገቱን ቀምኔ ቆላ ከነራ ጀቹላ ቆላ ከነራ ቪታሚን ሲ ትጅራ ከነራ ጀቹላ ከነቱራ ፈየዳ ከነ ማልጎዱ ቀብዱ ኢንፋክቶ ጀቹላ ከና infacto factani malgotu asitti dabaltu factaniti garanatti dabaltu akkuma argaa jirtan kana faaqatanan garanatti dabala qolli kun baay'ee wantoota gurraacha fuula keenya irratti yaa'an namarraa hin balleessaa hin qulqulleessaa akkuma beektanii sukkaarille wantoota fuula keenya irratti yaa'an hundumaa nuuf qulqulleessaa kunis jechuudha fuula keenya walitti shushuntuurrate enqulaaleen immoo maaliif fayyada fuula keenya walitti shushuntuurrate kana adda nuuf diriirsa fuulli keenya yeroo malee fuulli namoota tokko yeroo malee namoota dulloomantu jiru yeroo malee umuriin isaanii hin geenye ka fuulli isaanii shushuntuuranta jiru fuula saniif baay'ee tokko faayidaa guddaa qaba jechuudha miina guddaa taphata sukkaarri immoo wantoota gurraacha namarra jiranii akkasumatti balleessa innis immoo fuula keenya nuuf diriirsa muuzinillee faayidaa guddaa qaba eegaa maarree har'a ilaalla akkuma argitan kana ani kana fayyadamne bishaan isaa kana qallaa kana fayyadamne እኔ ተጠቀምኩት አስፈሩ ነው እኔ ተጠቀምኩት ያኛውን አይደለም ይሄኛውን አንድ ላይ ካደባለኩኝ በኋላ ምንድነው ማረጋው ፈጫለው አሁን ሱካሩን አልጨመርኩም ሱካሩን የሚጨምረው መጨረሻ ላይ ነው ሱካሩን ያው ሊቀባ ስለሆነ የሚጨምረው አሁን ግን ሙዝና ይሄን እንትኑን እንቁላሉን አንድ ላይ ፍጭት ነው ማረጋው ማለት ነውና ፈጭቼ ይመለሳለሁ
እና ማሮቼ ተመልሼ መጥቻለሁ። ይኸው ሙዝና እንቁላል ነው አንድ ላይ የፈጨሁት እንዳሳያችሁ። መጀመሪያ እንቁላል ፊ ሙዚ ወሊት ማኬ ዳኬ ጅራ እና ሱካራ ሞ ከሊት ነጠኒ ቦድረ ጀቹ ኤርጋ ሱካራ ሙዚ ፊ ዋና እንቁላሊ ወሊት ዳተኒ ካተኒ ቦዳ መጨረሻ የሮ ዲባተኒ ወሊት ማት ጀቹ ani maalan godha amma sukkara manka tokko sukkara manka diqqoo tana tokko jechuudha. Akkuma argitan sukkara manka diqqoo tana fudhadheen jira. Inna amma ammaaf naga'u fuula kiyyaaf jechuudha. Irraa hin fudhadha. Kanaaf immoo maalan godha kanan daake kana maalan godha firiizeriin kaa'a jechuudha. Firiizerii kaa'ee kana inni qodaa akka saamuna naaf ta'u keessatti naqee kana firiizerii kaa'a. Firiizerii ergan kaa'een booda immoo maal ta'a talchi naaf ta'a jechuudha. Talchi naaf ta'a ganama akka saamunaatitti fuula kiyya kanaaf kana akka saamunaatittan sukkaara itti makee tana firiizerii kaa'a. Erga firiizerii kaa'een booda yoo inni talchi ta'e yeroo hundumaa ganama baasee tana fuula kiyya kana qorraa waan ta'eef wannaa jedha. Akkuma argitan kana fuulli kiyya ribarraan kan ka'e akkanatti gurraachate kun namarraa badaa jechuudha. Inna fuulli keessan xirritti isiniif jedha dhugaa isiniin jedha. Amma immoo sukkaara maankaa tokkoo fi itti naqeen jira. Kan itti naqe kana immoo walumaan dibannee argina isiniin jedha. Deebiyaati yeroo fuula keessanii wanta feellee haa ta'u akkanatti yoo hojjettanis haa ta'u qibaatis haa ta'u vaaziliinis haa ta'u waan argitan fuula keessa yeroo dibattan fuula keessa zinjettanii akkanatti walitti mattanii hin dibatin. Maaliif fuulli keenya akkana nu ta'a jechuudha. Afuutti akkanatti nu deema jechuudha. Kanaaf yeroo waa fuula dibatta fuula keessa akkanatti xaragaa dibattu. Amma immoo isinitti agarsiisamee ani akkatti itti dibadhu jechuudha. Yeroo dibattan morma keessan illee waliin dibattu. Maaliif fuulli keenya fi mormi keenya akka wal fakkaatu isiniin jedha. Mee hin ilaaltu. Fuula keessan gizee dibattan kun sukkaara qaba. Sukkaara kan itti naqeen dibachaa jira. Dhugaa akkamitti namatti tola seetan yoo dibatan. Argitanii? Fuula keessa yeroo dibattawaa aga gurra kana gaani gurri kunii fi waan fuulli keenya akka wal fakkaatu aga bootaa kana dibadhaa. Maaliif yeroo baay'ee yoo argitan fuulli keenya bootaan kun akkanatti walitti wanna jedha kun illee akkana ta'a walitti jechuudha. Yeroo dibattan immoo bootaa kana yeroo baay'ee yeroo dibattan akkana wal godhaa dibadhaa. Ani akka mataa kiyya nan tuqne shaashii hidhadhee jira. Argitanii akkana godhaa dibadhaa. Akkanatti fuula keessanii yeroo baay'ee yeroo waa dibattan akkanatti dibadhaa. Wanta feellee haa ta'u fuula keessan akkana godhachaa dibadhaa. Akkanatti dibadhaa. Gizee immoo morma keessan dibattan morma keessan gadi hin dibatina. Maaliif mormi keessan gadi walitti shuntuurrachaa deemu morma keessan gizee dibattan waa jechuudha akkana wal godhaa. Innaa dhugaa akkamiin namatti tola seetan. Wow. Baay'ee tokko tasuma argitan. Yeroo dibattaniyyuu hin beeksisa. Dhugaa waaqalaa. Yeroo malee fuulli keessan hin dulloomu fuulli keessan walitti shushuntuurratti adda isinii diriira. Fuulli keessan walitti isin deebi namoonni garee fuulli isaanii bootaan kun akkanatti kan dhoqqatu jira. Akkana hantee walitti shuntuurratitu jira. Isa san maal gootu akkana adda gootu. Maaliif yeroo baay'ee araftoota argine araftoonni opereeshinii godhatu jechuudha. Ijji kun yoo akkana ta'e kana baqasanii opereeshinii godhatu ija isaanii akkanatti ol godhatu jechuudha. Nu immoo akka isaanii san godhuu waan hin dandeenyeef fuulli keenya akka walitti hin shuntuurre ijji keenya akka walirratti hin darramne bootaan kun keessattuu akka shuntuurranne yeroo waa dibannu hundumaa akkanatti dibanne jechuudha. Fuula keenya meesaajii godhaatoo isiniin jedha hordoftoota kiyya yoo isinitti tole
لايك نافقرا كومنتي ناف بارسا وانتا بربادا كنتما نغا هداي اني مو وان اوفيك يا اتفايا ديما ولا زم جديتو لهما فاي اسيني فيدوس نينجا اش نا نجتبيس سنينجا ابولوتا هيا فيديو يتانو رغولتي ديبينتي نغات سراس نينجا